Si gaa hirki jiha. Nama arrabsuudha ati bee. Yaa Rabbi jechuu kadi. Yaa Rabbi bahara nu dabarsina. Ati hoo bee akkamitti? Ati hoo yaa Rabbi jaartii bareedduu naa kenni. Rabbiin tokko. Jaartii meeshaa gammachiisu. Meeshaa qabdu. Meeshaan qabu inni. An jaartii toon harkadhe haala kana Islaama Muhammad tan namni hin tuqin. Kan namni tuqin akkam gaa? Tanagaa qabdu haadha. Ta meeshaan si hadiidiya. Meeshaan si tan tuqamin tana gaa meeshaan si meeshaan si laattiitu dhagaa. Saafii mana akkatti nu himale. Akka nu himaletti edituma dhiibte jedhan. Editi yoo gaa akkama dhiibte jedhan qaayimillee akkasatti hin nu himte. Meeshaan si gaheetu tuqin gaheetu akkam akkam gaa? Meeshaan si hadiiditu. Abdi abdi maqaa yaamu abdi zubbe. Abdii. Boos sheen san bi qabati. Hin tuqin gaheetu. Meeshaan si gizeen tuqamin ni dhiisifta. Meeshaan si ni dhiisifta gizeen tuqamin hadiida dhiibta. Amma edenni kun akkami akkanuma edede dhiibu jechuudha. Akkas jechuudha meeshaan si. Maalitti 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 maalitti. Waan san waan. La abdii ati waa ati waa. Kaayyoon Akka beeti. Kaayyoon fuudhuuf feetu maali? Kaayyoon fuudhuuf feetu. Maaliif fuudhuuf karoorfattee? Maaliif fuuta? Maaliif si barbaachise? Wani fuudhuuf wanni si barbaachisu. Uuma sani haa ta'u. Uuma saniitu. Alaabaa biraa qabdu. Walaa wanni san bishaan jannataa keessaa waa xiqqasho hanqafanii bishaan gaalatta. Hanqasii dhabitti jee jira hadiisni gisee nu himu. Akka akka akka. Kitaabni gisee jiru. Maal ta'e? Waan san akkanatti firii jannataa takka. Hanqa firii jannataa takkaatu biyya dhabka isa jee jira jiru waan san. Hadiiraa keessa moo tadhalaa? Teetee ati bara. Teetee ati. Ati maaliif si barbaachise? Hadiiraa. Tadhiiraa isaa. Tadhiiraa. Hanqa firii boqqolloo gosa dhiiraanis. Firii boqqolloo. Hadiiraa bishaan jaannamaa keessa tuute. Sheetichee kana jee ati homaa itti. As deemin kaa achi deemte. Eessi. Ati hoo ati amma fakkeenyaaf beektaa wanti sun daqiiqaa shanan keessatti akka nama jannatti seenee beeti. Akkas. Akkasimi. Anammaa wayiin takka arge. Beebee takka an argine gisiin takka fuudhe maal jaatii xiyya. Bikka isiin deemtuu jala deema. Maaliif ni shakkita? Ni fadhagaa. Fadhicha keessa. Akkaan agarre. Innaan fadhicha keessa waan walitti lafaan hin ta'in jettee si Lafa muka buutiin. Muka buutii gadi taa'in jeetis jaajaa jilaawa. Bagaa bikkattii isaaf kan jala taate. Qottoo qottoo deemaadhe. Maal ta'e? Qottoo deemaadhe bikkata. Waa oolan suune. Otto deemadhe. Allah Allah. Takka gidi buute jaartii bar jaartii namni jaartii numaa waan san takkaan harkin gidi waan san takkaan harkin isii san namni hamaan kaadhe buutaan eegi takka harke jaartii jalaa una bu'aa lafa taa'in jedhan lafa taa'in. Muka buute. Ubo buute akka jaartii hamaa kaadhe inni takka jiru waan isii gadi shakkee laal irraa waa uffatu.